Ayyuun Yemen deemte salphina Sa'idoon Yemen deeme karaarraatti caatii qaamaa jira, sigaaraa warra dhuguu wajjiniin ciisa jechuudha. Chuffeerra bulaa jira. Nageenyi farada Waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu? Nagaa keessanii ani jira nagaa koodha galata Waaqayyo. Viidiyoo koo laayik gochuun jalqabaan isiniin jedha. Warreen chaanaalii kootiif haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuudhaan na jajjabeessan isiniin jedha. Guddaa galatooma hundi keessanuu. Egaa akkuma argitan dhugaa salphina guddaadha dhugaa dubbachuufi. Ayyuun Yemen deema jettee kaatee karaa dirree dawaa qajeeltee jirte galaana diimarraa nan qaxxaamuree dhufee sii godha jetteen Sumayyaadha. Itti dhaadattee Sumayyaa jechuudha. Akkuma beektan Sumayyaan biyyaa kara Yemenitti deebiteerti daa'ima ishee fudhattee jechuudha. Isheen Yemenitti deeminaan immoo Sa'iid irraa hafuu dadhabee ammas kara Yemen imala jalqabe jechuudha. Inni yoo kara Yemen imala ka'u ayyuun illee faana kaatee si biraan hafuu Sumayyaan tun na dheessitee na sodaattee biyya Yemenitti deebite. Ani immoo isheen sodaadhu duukaa kaadheen ishee achumatti dhaqeen isheetuma jettee baay'ee tokko kaalaal fokkoraa jirti, dhaadachaa jirti jechuudha. Dhaadannoo guddaarra jirti, kaaqabaa ganna dhiisaa jechaa jirti. Yaasuu birraa dhugaa nama gaariidha. Ilkaan akka irraa cabsiteen illee isheerraa addan baanee nafne jechuudha. Ammallee ishee barbaada duukaa deema jechuudha kara dirree dawaa. Isheen dirree dawaa jirti jechuudha. Kara dirree dawaa seenteerti dirree dawaarraa kara galaana diimaatti qaxxaamurtee Yemen seenuuf deemti jechuudha. Dhugaa nama ajaa'ibdi yeroo tokko jechuudha. Yemen garam akka ta'e eessa akka ta'e eessa beekteeti amma kara Yemen kan deemtu jechuudha. Tole akka baqattootaatti deemuu dandeessi. Kara dallaalatiin akkas deemuu dandeessi. Isa ka galaanarraan warri deeman iyyuu lubbuun isaanii hagam akka dhumaa jiran obbolaawwan keenya dhugaa Waaqayyoo gamuma kanaan obbolaawwan keenya warra Saudi Arabiyaa keessatti argamaniif dhugaa Waaqayyoo namni sagalee isaaniif ta'u hin jiru. Namni isaanii birmatu hin jiru. Obbolaawwan keenya shamarran mana madaamii keessatti dhaanamaa jiru, du'aa jiru. Dhugaa Waaqayyoo isaaniif haa mirmatu. Kan isaaniif mirmatu hin jiru jechuudha nama keessaa. Dhugaa Waaqayyoo isaaniif haa mirmatu. Baay'ee nama gaddisiisa. Ayyuun immoo ka argitee hin beekneef ibiddatti gamtii jedhamti ree Oromoo yoo mammaaku. Akkasanii isheen illee biyya ormaa argitee hin beektu waan ta'eef Yemen waanuma namatti tolee jiraatan isheetti fakkaatetu isa duukaa kara Yemen kaatti jechuudha. Osoo callistee asumatti biyya ishee irratti mana ishee teessee eega ishee danda'e osoo callistee teessee isheedha wayya ture. Garuu wallaala kamaal gootore wallaala tokkoffaan immoo inaaffaadha jechuudha. Mee tamtu inaafuu qaba dhugaa dubbachuu fi haadha manaa duraati moo haadha manaa lammaffaadha kan inaafuu qabu jechuudha. Osoo beekte haadha manaa tokkoffaa kan duraatitu bar haadha manaa ishee lammaffaa irratti jaarsa ishee irratti jaalattisan itti aartii jechuudha. Garuu Sumayyaan dhugaa nama gaariidha. Isheen dubartii jabduudha. Akka nama kaaniitii hin taane jechuudha. Akka dubartii kaaniitii illee miti. Ayyumatu jibba baay'isee jechuudha. Dhugaa bagan itti araaramuu didee bagan isaanirraa araaramuu didee bagan irraa fagaadhe jette. Dhugaa ishee jette osoo walitti illee dhiyaatanii ayyuu nama wajjiniin amala qabaatee nama wajjin jiraachuu dandeessu miti. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisti. Kanumatti dhufe hunda rukutti jechuudha. Akkanatti immoo hin ta'u. Dubartiin akkana taate hin bareedu jechuudha. Baay'ee tokkotti
rakkisaadha akkana ta'uuni. Egaa Sa'iidillee akkuma nama aaree fakkaataa. Nama aarsaa garuu takkatti illee yoo dagafachuu baate nama aarsaa jechuudha. Kanaaf aaree egaa karaarra warra jimaa qama'an wajjiniin warra sigaaraa aarsan waliin karaarra bulee jedheeti kan viidiyoo hojjetee gadhiise. Yaa akkasiin godhaafis miti garuu okaa akkuma rifataniif ta'uu danda'a. Sumayyaan illee akkuma rifattee bakka inni jiru bakka isheen jirtu himtee akkasumatuuf ta'uu danda'a. Isheen garuu egan Yemen ergan seenee nan argatu ani mana arabaatiin seenaa daa'ima koo fudhadhee takka mana arabaa seenee taanaan bakka itti na argatu hin qabu jettee irraa jala murtee dubbatte jechuudha. Kanaaf isheen illee jechi ayyuutillee waan ishee aarsuuf kanaaf dhokatti jechuudha. Indii nama aarsa dhugaa dubbachuu fi ayyuun jecha laallattuu isarratti immoo waan isheen galchine keessa bunii jedhamtu takka jechuudha. Bunii haadha manaa ishee hin beektu. Isheen illee keessa dabartee Sumayyaa uumaa baay'ee arrabsitee jechuudha. Dhugaa Sumayyaan hin dandeesse. Uumaan dubbanne obsa horatte jechuudha. Kanaaf baay'ee nama gaddisiisa. Ayyuun osoo beektee biyyuma isheerra adabattee teessee namatti tola, isheetti tola, isheef wayya ture. Garuu isheen Yemen deemu malee jetteerti mee dhaqxee haalaaltu karaa carqii ishee faa taasisu dhaqxee haalaaltu mee ilaalame walumaan laalla bakka ayyuun bakka geessu walumaan laalla jechuudha. Galaanarra yoo deemtu bichaa gad nu haadhiistu galaana irratti Qayyii Baharii san jechuudha. Galaana diimaa irra deema jette. Galaana diimaan kan keenya ta'uuf deemayyuu mitire nutti agarsiistu jechuudha. Daanguma isaatu innaa kana fakkaataa dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko ayyuun baay'ee nama gaddisiisti. Waaqayyo laphee waan gaarii yaadu haa kennuuf dhugaa dubbachuufi. Isheen amma waan gaarii yaadaan jirtu, waan gaarii dubbachaa jirtu garuu Waaqayyo laphee haa kennuufi akka ofitti deebitu ishee haa taasisu. Dhugaa namni nagaa qabu akkana hin ta'a jedhee yaadu ani isheen illee hin wallaalaniif malee dhugaa rakkatteeti ta'uu danda'a. Dhugaa Waaqayyo namni waa rakkatu malee fayyaa qabaatee akkanatti naman arrabsus jechuudha. Akkanan ta'u jechuudha. Akkamitti akka jetteellee akkamitti daa'ima kee dhiisii ishii haadha manaa isaa dhiisii haa jettu. Daa'ima kee dhiisiiti anuma biratti fi ana biraan deemini. Sheemiidha dhugaa nama qaanessa kun sheemii guddaadha. Kanaaf ayyuun hin balleessite kun amma reefuu hin balleessite jechuudha. Kan duraanitirraa amma sirritti balleessite. Meeqa Qayyii Bahaar irraan gara miini deemtu himati hin deemtu. Achuma dirri dawaa keessa naannoftee deebitee galtii jechuudha. Bichaa Waaqayyo daa'ima isaatiinis waliin haa ga'uu jechuudha. Sumayyaan gara haalaaffisuu fi isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota koo viidiyoon har'aa kana fakkaataa. Like godhaa, like gochuun na jajjabeessaa. Warreen immoo na jajjabeessaa jirtan guddaa galatoomaa eebbifamaan isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin immoo haga walitti deebinutti bakkuma jirtanitti nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu isiniin jechuu barbaada. Obbolaawwan keenya illee Saudi Arabiyaa keessatti baay'ee dararamaa jiran, du'aa jiraniif keessattuu obbolaawwan keenya shamarranii dhugaa maadaamota Saudiitiin qalamaa jiru, dabaddabamaa jiru jechuudha. Waaqayyo isaaniif haa mirmatu, Waaqayyo gooftaan isaaniif haa mirmatu. Nullee kadhannaa goona fi akkuma amantii keenyatiin hundi keenya iyyuu share godhaa viidiyoo kana like godhaa galatooma.